Karra nuu banime. Yaa waa karra nuu banime. Waaqtumaa ganamaa karra nuu banime. Yaa waa karra nuu banime. Yaa waa karra nuu banime. Waaqtumaa ganamaa karra nuu banime. Yaa waa karra nuu banime. Yaa waa karra nuu banime. Waaqtumaa ganamaa karra nuu banime. Yaa waa karra nuu banime. Yaa waa karra nuu banime. Waaqtumaa ganamaa karra nuu banime. Yaa waa karra nuu banime. Maqaan kiyyaa Baay'isaa Guutamaa Waariiti. Baay'isaa Guutamaa Waariin jedhama. Gubaan homtuu asii achi waliin hin dhahin kan Oromooti. Gubaa Oromooti. Erga Oromoon uumamee, erga waan uumee calqabee kan jiru jenneet jaarsoliin Oromoo dubbii kanaa itti amanu kanatti beeku. Jechi kun bara fagoo kan lakkoofnee itti hin qaqqabne, Oromoon hidda keenya lakkoofnee kan biratti ga'uu hin dandeenye. Kanaan calqabanii achiin odoon katabatin akka aadaa Oromootiin akaakayyuu na abaabayyuu, akaakayyuu, ilma ilmaan nuu darbee nutti darbee akkanatti wanni kunii, wanna gubaa, wanna warreessaa, wanna okolee qabanneetoo jirra. Waa tokko tokko kan durii roonni keenya kan dur kan jedhan san hundumaallee yoo beekuu dadhabne, hamma qabannee jirru saba keenyatti himuu hayyama guddaadhaa ittan gammadaa jechuudha. Kanaafuu gubaan kan Oromooti, Oromoodhaa kan kenne Waaqa. Aadaa hunda yoo kennuuf gubaa kenne. Maaliin dhufe gubaan? Waaqayyo ganna, birraa, bona isaa kana arfan addaaf foonee qabna. Waggaa tokko keessatti, ji'a 12 keessatti jara kana qabna. Isaan kuni arfan kuni ji'a sadi sadiin kan itti beeknu jechuudha. Gubaan ganni seenee ganna kana keessa qotannee golgolanne, qotannee golgolannee bareeffannee, dhiirri dubartiin bahee hojjetee baqaqsaa irraa qurxaatti, qurxaa irraa arfaasatti, achirraa ammoo facaasatti darba. Amma gannaa bishaan yaa'ee dhiirriin qotaa, dubartiin golgoltu baatee ganna kana keessa facaasaa godhata. Ganna isaa lakkaawwateet hin facaafataa. Oduma kana jedhu ganni kuni dhumaa deema. Ganni yoo dhumu amma birraatti bari'a. Birraan naa dhufe facaasas gar tokko hin fixanne, kan ganna keessa faca'u, kan birraa keessa faca'us hin jira. Ganaa itti deemna isaa. Amma jecha kanaan Oromoon yoo birraan bari'uuf, ijoollee birraa bari'uun keenya yoo aduun achi biiftuun nuu baatu, yoo caamni nuu ba'u, duraan dursee durboota keenyani kan calqabu. Durbi keenya odoo bakkee gubaa kan hin ga'in durboonni keenya ba'anii qun'ii buqqifatu, caffee dhaqaniiti qun'ii buqqifataniiti migiras buqqisanii, hundumti isaanuu akka galgala kanaa boru yoo daddarbaa ta'u akka galgala kanaa miila isaaniin soosillaa itti hidhatanii bareedanii bulanii boruu wal ga'u, wal waamaniit egaa mandararra deemaniit ollaarra deemanii warra saffaarsaa qe'ee nama tokkoo dursanii ga'an manarratti jaajjanii sirbanii manarratti qun'ii san a'u. Warri seenaa seenaa jedhaan qunnaa quqnii a'aniit mana seenu. Hin finne kanaa kanaadha. Torban lamaan sanitti gubaa keenyan nuu dhufaa, hin qophoofnaa, galgala tokko gubaadha. Gubaa Oromoo goona. Gubaa kanarratti dubartiin dhufu, ijoolleen dhufu, jaarsi jaartiin dhufu, eebbisaa barsiisan hin dhufa, dargaggeessi hin dhufa. Waaqa kadhannaa. Oduu gubaan godhin waaqa kadhannaa. Waaqa kadhanneet waaqa galateeffannee kana har'aan nu qaqqabee, gubaa kanaan nu qaqqabee, gubaa san goona. Gubaa kan dhugaa fixannee hin dhiichifna, dargaggeessatu dhiichisa. Jaarsillee jaartinillee hin dhiichisu, itti gammadu, baga gubaa kanaan nu geesse kan jedhu. Gubaa kana galgala kanaa gammachuu kanaan darba. Kanatti fufee gubaan kun maaliif godhamaa kan jedhutu jira ta'a. Gubaa duraanuu hime, wanna gannaa ganna birraatti dabarsu. Gubaan ganna dukkana saniin baanee kara biraatti itti wanna baaneef, wanna ifatti nu baaseef, Waaqayyo galaanni booruun gannaa darbee qulqulluu birraatitti, keelloo abaaboo birraatti waaqna wanna nu dabarseef, ifa immoo biiftuun duumessa keessaa baatee wanna mul'attuuf, gammachuu kana nuu ibsite ati yaa Waaq yoo jennu, Oromoon kana jedhu kara ofiitii ibsaa godhaaf. Kunoo ani sii ibsee yaa Waaqe, ibsaa keeti kunoo narraa fudhadhu, sii ibse, kunoo ani sifa kee akkan beekutti, akka natti fakkaatetti walaalchallee ta'u ati beeki, naa fudhadhe jedheetti Waaqa galateeffate. Kanaan darba. Bariisaa laga buuna. Hundumtuu bakka jirutti malkaa malkaa kan gamana jirus kan gama jirus, malkaan tokkicha achi as dhufan, gamaas kan gamanaas achi dhaqaa, gamaa gamanatti wal argu. Malkaa biraattis kan hojjetamu marga haammanneet, yaa Waaq, ganna darbe kana laga kana ce'uu dadhabne, guuta galaana, haati gamana, abbaan ilmoon gamasi wal waamanii waliin argan, abbaan ilmoon arguuntu walitti dhufuu walitti hin ce'u. Ganna kan dadhabne san irra waan qulqulluu san booruu san dabarsee qulqulluu kana waan nuu fideefu lagas ce'uu dandeenye. Bakkee gannatti rakkanne san Waaqa galateeffachuu dhaqna. Irreessis kan Waaqa kadhanneet irreeffannaa. Irreessa kan wannoo kolee egaa in jiraa. Duraanuu odoo irreensa hin dhaqin okolee tureeyyu. Okolee hin godhatu dubartiin galgala, aduu san, aduu gubaa san galgala qincee jenna. Wanni kuni kan hojjetamu imbooraaf garbuurrayi. Kan hin qabne qamadiirra isin hojjeta. Keenya kana halkan kan hojjechaa bulaniit, urgeessaa bulaniit borutti darba. Odoo immoo kan boruu san hin qaqqabin yoo ibsaan manaa ba'u kana, okolee raafuu, okolee raafuu ati ba'i, okolee qincee ati gali jedhu. Waanii ibsaa saniin tuqaniit, okolee raafuu nurraa ba'i, okolee qincee nuu gali jedhanii qincee godhu. Buna sin qalu, bunni sin qalamaa, buna saniis nyaatu, dhadhaa saniis hin unatu. Sanii achi baay'eedha, halkan sun kana kanaan darbaa jechuudha. Egaa wanni aadaa kan akkanaati, wanni aadaa keenya. Wanna birraatis, wanna birraatti bariinatis boru san irraa bu'anee keelloo birraa kana kan laallu. Midhaan hoggaa ga'e yoo bubbeen akkana rukute, midhaan yaa'e jenna. Bubbeen akkas godhee bareeda kanatti wanna baanufu, hundumtuu wanna itti gammaduufu, birraa birraa jennee wanni sirbinuufis kana. Irreensaan gama ceenee laga ce'uu gamaa gamana ceene ta'u kan gammannee itti taphannuufis kana. Wanna okoleetis barii dhaabbatu, ollaa waamuu, dhichistuunuu gamaa gamanaa hin dhufu, hin beeku. Har'a warra kana, borummoo warra sani, mana manaan baraa bariidha, hundumtuu gaaf tokko hin godhatu, taraa taraa wanna godhataniifu dhiichiftuunis kunis wal waamee marqaa kanaa eebbisanii saaqaniitoo hiran, hin nyaatu. Marqaa kana immoo mi'a irratti itti namatti hin kennan, harka irratti wal namaa, harka keenya irraa nyaanna nu hundumtu. Kana immoo loon, qotiyyoo, saawwan, jabbilee kophaa kalootti yaasu immoo aduma kana ganama kana kaloo dheedu, kaloo gan dhowwamee margisanii, huliinis kaloo nyaatu. Kuni aadaa Oromoo. Egaa kanaan aansinee wanni Oromoo kan Oromoo hundaati, kan Oromoo hundaati, kan hidda Oromoo hundaati. Hiddi keenya tokko, hiddi dhalootaa keenya tokko Oromoodha. Lafeen keenya san, foon keenya san. Wanni hundumtu wanni Oromoo ta'eefu Oromummaa keenyas kan agarsiisoo kana goone. Amma yoo kara tokko laalle, kara amaneetaa yoo deemne, ilma Oromoo tokko amaneetaa tokkoon yoo deemu, kuni aadaa isaati. Aadaan amaneetaa ofii innu hin beekaa, hundumtuu hin beekaa. Aadaa ofii amaneetan nama hin dhoowwu. Hundumtuu amaneetaa ofiititti jaalala tokkummaadha. Dhaloota kan uumati, kan waan nu uume aadaadha kun. Kanaafuu Ilmaan Oromoo bakka jiranitti hundumtuu aadaa ofiitti jabeessuudha. Aadaa ofii kanaa kana nama jedhe san kana namni sani jabeessuutu isaan irra jira. Kan walitti nu fidu immoo aadaa keenya, kan walitti fidu immoo gadaa keenya, kan nu fidu immoo seera keenya kan Waaqni nuu kenne. Kanaa wal barbaannaa kana godhachuudhaan immoo Waaqayyo nu haa qarqaaru. Elel, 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 elel. Roobe bae nagaya, roobe bae nagaya, walii galii kadhadhu, gooftichi si dhagaya, waaqa ardi samii, mee nutti roobi bishaan nagaya, waaqa ardi samii, mee nutti roobi bishaan nagaya. Roobe bae nagayaan, roobe bae nagayaan, walii galii kadhadhu, gooftichi si dhagaya, waaqa ardi samii, mee nutti roobi bishaan nagaya, waaqa ardi samii, mee nutti roobi bishaan nagaya. Waaqa sanyii magarsu, kan rakkataa dabarsu, namatu hin beekne malee inni hin qabu dallansu. Hambaa wal beeksisika, addi nu teessisika, roobi sanyii magarsi, beela nurraa dabarsi. Roobi sanyii magarsi, beela nurraa dabarsi. Elel, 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 elel. Elel, elel, elel. Seera qaba Oromoon, seera qaba, seera ulfaata sanuu, seera jabaa, waaqa irraa kadhannee gaaf qabnamna.